uumama isaa irraayyuu dhaaba shiraan xaxamee fi biyya kana goolaa ture ta'uun isaa seenaa yeroo dhiyooti. TPLF juntaan carraa biyya bulchuuf yeroo argatetti waggoottan 27 darban keessatti sabaaf sablammoota fi lammiilee biyya kanaa amantaan, gosaan, sabaan adda qooduun akkasumas lammiilee biyya kanaa quuqama biyyaa qaban biyya kanaaf jirra jedhaniit walqixxummaa lammiilee biyya kanaatiif walqixxummaa amantaalee aadaa fi afaan sabaaf sablammoota kanaatiif warroota qabsaayan maqaa shororkeessaa jedhu moggaasuun idil addunyaa fi sadarkaa biyyatti labsii itti baasee ajjeesaa hidhaa mana hidhatti bineensa wajjiin ilma namaa bakka tokkotti walitti ugguraa ka hidhes harkaa luka irraa ciraa madaan isaa akka hin qoorre tiinsaan harkisaa wiixaa itti suuqaa sirna taasisaatiin turee fi murna taasisaatiin ture ta'uun isaa ni beekama. Kana qofaa miti. Dhala namaa sanyii kutuuf ilma dhiiraa kolaasaa tureera. Dubartis akka firii hin godhanneef miidhaa tureera. Gareen kun lammii biyya keenyaa qofaa miti. Gaanfa Afrikaa irratti tasgabbiif nageenya akka hin buuneef ergama biyyoota lixaa fudhachuudhaan biyyoota ollaa keenyaa kan akka Eertiraa, Somaaliyaa akka tasgabbiin arganneef addunyaan akka adda cittuuf ergama guddaa bahaa kan turee fi tasgabbiin akka hin jiraanne humna godhaa turedha. Humni kun immoo yeroo ammaa kanas qabsoo qaalii wareegama lubbuu qeerroof qarreen Oromoo sabaaf sablammii biyya kanaa wajjin ta'uun kaffalaniin buqqa'eeti mootummaan jijjiiramaa falaasama yookaan yaadama ida'amuutiin ammas dhiifamaa fi araaraan biyya kana waliin haa ijaarruuf yaamichi yeroo taasifamutti hin ta'u jedhee ejjennoo isaa daandii waraanaa filateet waggaa har'aa onkololeessa 24 gaachana biyyaa fi ummata Tigraay kan ta'e kan waggoota 20 olii fi boolla jeedalaa keessa taa'ee ummata san yeroo rakkoof yeroo makkos cinaa dhaabbatee misoomaa fi nageenya isaaniitiif halkanii guyyaa isaan tiksaa ture duubaan seenuun albeen qalee jiraa isaa uffata irraa mulqee sibiila wawwaraanee haadaa walitti hidhee qiletti gatee irbaata allaattii godheera. Kana qofaa miti. Dhala namaa jeegna lammiilee biyya kanaa raayyaa ittisa biyyaa jeegna keenya daandii irratti ciibsee konkolaataa siinotiraakiin sammuu isaanii surrii isaanii dhoosee lafarratti jigsaa tureera. Gocha suukaneessaa addunyaa kanarratti seenaan illee hin beekamne murni kun lammii biyya keenyaa irratti dalageera. Raayyaa gooticha irratti dalageera. Hamtuu taatee hin beekne argamsiiseera. Ammas kana qofaa miti. Murni kun mootummaa olaantummaa seeraa kabachiisuuf rukutee naannoo sanis yoo to'atu haa ta'u uummanni kun sababa adda addaatiin takka dhibee koronaatiif takka weerara awwaannisaatiif uummanni naannoo Tigraay akka lammii biyya kanas waan ta'aniif sadaffaa waraanaan ammas miidhamuun qaban ejjennoo jedhuun mootummaan waraana dhaabee waamicha karaa nagaatiin affeerus kunis hin ta'u jedheet ejjennoo isaa itti fufeet naannolee ollaa sanitti argaman naannoo Amaaraa fi Affaar irratti waraana
ifaan ifatti banee weerara hamaa gochisuu kaneessa lammiilee nagaa jumlaan fixaa kan turee fi ammas kan itti jiru ta'uu isaati. Humni kun diina lammii Itoophiyaa hundaati. Diina keenya mara. Humna kana balaaleffachuuf asitti ba'uun yoo nutti hanqate malee nutti hin guddatu. Biyya Itoophiyaa biyya guddittii zamana sahaabota Nabi Muhammad nageenyaaf filatanii sahaabota yookaan hordoftoota isaanii biyya itti ergate. Biyyi Itoophiyaa biyya guddittii walabummaa fi bilisummaa fakkeenya biyyoota Afrikaatii addunyaa taate. Tun yoo anaan hin bulle jiraachuun qabdu diigamuu qabdu ejjennoo jedhuun ammas cichi itti fufeera. Garuu abadan hin milkaa'u, hin taatuuf, hin injifanne. Kanaafuu ummanni keenya guyyaa har'aa asitti argamtan hundinuu wayyaaneen diina ummata Oromoo keessattuu qeerroo fi qarree Oromoo ta'uu isaa hubannee diinummaa isaa kana irree gamtoomeen ni balaaleffanna. Gocha gara jabinaa wayyaanee fi abaa'oo shaneen raawwataa jirtu kana ni balaaleffanna. Aggaamii diinota keessaa fi alaa qolachuuf irree gamtoomeen ni sochoona. Raayyaa ittisa biyyaa keenya lubbuu hanga lubbutti wareegama barbaachisu kaffalluudhaan cinaa ni dhaabbanna. Birmadummaa biyya keenyaatiif wareegama barbaachisaa ni kaffalla. Itoophiyaanis shakkii tokko malee ni injifatti. Galatoomaa horaa bulaa ummanni magaalaa Asallaa fi godina Arsii haala midhaagaa kanaan akkanatti asitti argamtaniit humna badii TPLF juntaa fi abaa'oo shanee akka biyya kana irratti lammaffaa mataa ol hin qabanne awwaaluudhaaf waamicha keenya kabajanii dhuftan irra deebiin galatoomaa jechaati. Na offolchaa afaan Amaariffaatiin namoonni baay'een jiraattonni magaalaa keenyaa godina keenyaa irraa asitti argaman yaaduma makaasii kana gaggabaabseetiin Amaariffaan irra deebi'uudhaaf የተከበረው ዶክተር አብዱልአዚዝ ዳውድ የኦሮሚያ ፕላን ኮሚሽን ኮሚሽነር፣ የተከበሩ አቶ ሙሳ ፍሮ የአርሲ ዞን ዋና አስተዳዳሪ፣ የተከበራችሁ የአሰላ ከተማና አርሲ ዞን እንዲሁም ከተለያዩ ወረዳ የተወጣጣችሁ አመራሮችና የመንግስት ሰራተኞች እንዲሁም የተከበራችሁ አባገዳዎች፣ የሃይማኖት መሪዎች፣ ቄሮና ቀሬ አዳ ሲንቄዎች እንዲሁም የተከበሩ የጸጥታ አካላት፣ የተከበራችሁ የፕሮግራሙ ታዳሚ ሆናችሁ የአሰላ ከተማና የአርሲ ዞን ነዋሪዎች በሙሉ በቅድሚያ ችግሬ ከአገሬ አይበልጥም በሚል እሳቤና አቋም ችግራችሁን ወደ ጎን ትታችሁ የራሳችሁን ሰዓትና ጊዜ መስዋዕት አድርጋችሁ እዚህ ለተገኛችሁ መንግስትን ደግፋችሁ የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ጀግናው የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ከጎን ለማቆም ቲፒኤልኤፍ ጁንታና ኦነግ ሸኔን በመቃወም እዚህ ለተገኛችሁ ሁሉ ዳግም እንኳን በደህና መጣችሁ ለማለት እወዳለሁ። በመቀጠል ቲፒኤልኤፍ ጁንታ ከስር መሰረቱ ጀምሮ በሸፍጥና በሴራ የተደራጀ ቡድን ይሄ ኃይል አገሪቷን ለማምራት ባገኘበት ሰዓት ራሱ በ27 ዓመታት ውስጥ የሰራቸው ደባዎችና ግፎች በጣት ሳይሆን በገፍ የተሰሩ በኢትዮጵያ ዜጎችና ብሔር በሰበብ የተሰሩ ግፎች
ለመቁጠር የሚያዳግት እንዲሁም በአፍሪካ ቀንድ ዋነኛ የምዕራባውያን ተላላኪ በመሆን የአፍሪካ ቀንድ አገራት እንዳይረጋጉ ጉልህ ሚና ሲጫወት የነበረ ግሩፕ ነው። ሆኖም ይሄ ኃይል በሀገራችን ውስጥ ለሀገሪቷ ሰላምና ደህንነት እንዲሁም ለእኩልነት የሚቆረቆሩ ዜጎችን በተለያየ ሸፍጥ በመፈረጅ በአሸባሪነት ፈርጆ ሲያስር፣ ሲያስገድል፣ ሲያኮላሽ የከረመ ኃይል ነው። ይህንን ኃይል መቃወም ማለት ለዚህ ህዝብ ቢያንስ እንጂ አይበዛብንም። በኃይለኛው ይህንን ግሩፕ ለማውገዝ የተመጠነው የአሰላና የአርሲ ዞን ነዋሪዎች ይህንን ግሩፕ ዳግም አንገቱን እንዳያነሳ ከመከላከያ ሰራዊትና ከመንግስታችን ጎን ማቆም እንዳለብን ጥሪዬን ለማስተላለፍ እወዳለሁ። በተረፈ ይሄ ኃይል በተደረገው መስዋዕትነት በተከፈለው የህይወትና የተከፈለው መስዋዕትነት ይሄ ኃይል ተወግዶ የለውጥ አመራር በመደመር እሳቤ በእርቅና በይቅርታ የተደረገውን ጥሪ አሁንም ከጎን በመተው ጦርነት እንደ አማራጭ አድርጎ ወስዶ በኃይል እየገፋበት ነው ያለው። ይህንን ለማጥቀስ ያክል የዛሬ ዓመት ገደማ በጥቅምት 24 2013 የሰራው ደባ ጀግናው መከላከያ ሰራዊት ላይ የሰራው ደባ የሚታወስ ይሆናል። ጀግናው መከላከያ ሰራዊት ለ20 ዓመት የቀብሮ ጉድጓድ ውስጥ እየኖረ ይሄንን ህዝብ በችግር ጊዜም በመልካም ጊዜም ከጎኑ የተሰለፈውን እንዲሁም ይሄን ህዝብ ለዚህ ህዝብ ሰላም ስል ስንት ዓመት ሲያገለግል የነበረውን ከኋላ ገብቶ በብላ አርዶ እርቃኑን እጅግሩን አስሮ በብረት ወቅቶ ወደ ገደል ከቶ የአሞራ ራስ ሲያደርግ ነበር። ከዚህም አልፎ ተርፎ ጀግናው የመከላከያ ሰራዊት በመንገድ ላይ አስተኝቶ በሲኖትራክ ጭንቅላታቸውን ሲቦረቅስ የነበረ ቡድን ነው። ይሄን ኃይል መቃወም ማለት ከዚህ የበለጠ አጥፊ ቡድን በሀገራችን ተከስቶም በሀገራችን ብቻ ሳይሆን በዓለም ታይቶ የማያውቅ ቡድን መቃወም ማለት ሲያንስ እንጂ አይበዛም። ስለዚህ አሁንም ይሄ ኃይል አርፎ አልተኛም። ታላቂቷን ኢትዮጵያ የሰላምና የነጻነት ተምሳሌት የሆነችውን በነብዩ መሐመድ ዘመን እንኳን ነብዩ መሐመድ ለሰላም መርጧት ተከታዮቿን ያላከበትን አገር እንዲሁም ታላቋ ኢትዮጵያ በአድዋ ድሏ የዓለም አገራትና የአፍሪካ አህጉር ተምሳሌት የሆነች አገርን ለማፍረስ ገሃነም መግባት ካለብን ገብተን እናፈርሳለን በሚል አቋም አሁንም ገፍቶበታል። ስለዚህ የአሰላ ከተማና የአርሲ ዞን ነዋሪዎች ይህንን ዋነኛ የኢትዮጵያ ጠላት የሆኑትን ቲፒኤልኤፍ ጁንታና ኦነግ ሸኔን የኢትዮጵያ ጠላት መሆኑን በአንድ አቋም እናረጋግጣለን። በተረፈ የወያኔ አረመናዊ ድርጊትን እንቃወማለን። ከውጭና ከውስጥ ያሉ ወራሪ ኃይሎችን የቀሰሩብንን እንታገላለን፣ እንፋለማለን። ከመከላከያ ሰራዊታችን ጎን ሆነን ኢትዮጵያን እናሻግራታለን። አመሰግናለሁ። ገለቶማ ኡመኒ መጋላ ሰላቲ ፊ ጎዲና አርሲ ዋሚቸኬን ከበጀኔ አከነት አሲት አርገሙ ኬሰኒ ኢረ ዴቢያ መሌ ጉዳ ገለቶማ ኡልፋዳ እስኒት ሀበረቱ ወያኔን ቡቃቲ ኢትዮጵያን እንጅፈቲ ከነታሱና ኬሱማ ከበጃ ጉያ አከ ነው አፌራን ቡልቻ ቡልቺንሳ ጎዲና አርሲ ኦቦ ሙሳ ፍሮ አከ አስባኒት አሳ ገባባ ጎዳን ናናፌር ጁንታፍ ሸኔን ኤርጋምቶታ ቢታምቶታ ዲኖታ
biyya alaati. Isaan ergamtoota, isaan jaalala biyya kanaa hin qabani. Kanaafuu tokkummaa keenya cimsuun baay'ee barbaachisaadha. Keessattuu onkololeessa 24 gochaan isaan raawwatan gochaa suukaneessaadha. Raayyaa ittisa biyyaa maalummaa Itoophiyaa, maalummaa Oromiyaa sinootraakii irra oofanii, qullaa oofanii, ijoollee teennaa sii baafnee, ijoollee teennaa sii baafnee daangaa haa kabachuuf achi geessine, midhaan waliin feenee geessine, sangaa waliin feenee geessine. Abbaan gadaa eebbisee geesse, sheenni eebbisee geesse, qeesiin eebbisee geesse, sinootraakii irra oofanii. Kuni nama gubaa, kuni keessa nama dhageessisa, xiiqii nama qabachiisa. Kanaaf ummanni keenya xiiqii qabattanii ammas raayyaa uummata biyyaa keenya maddii dhaabbachuuf waan dhuftaniif, haga daangaallee deemuuf waan qophooftaniif maqaa bulchiinsa godina Arsiitiif mootummaa keenyaatiin baay'isee isin galatoomfadhaa. Jiraadhaa. Egaa ummanni godina Arsiitiif magaalaa Asallaa ummata diinaaf gadi jedhu miti. Arsiin biyya sikkoo mandoo, Arsiin biyya mi'eessituu sirka Itoophiyaaf urgeessituu qopheessitu malee biyya shaneen tortortuun keessa deemtuu miti. Arsiin biyya bosona gaarreen ishii Cilaaloo, Gaalamaa, Kaakkaa, Dalfiqaar, Honqooloo, Aalutoo fa addunyaaf oksijiinii kennitu malee biyya shaneen keessa deemtuu miti. Arsiin biyya kuduraaf muduraan Jajuu, Martii, Siree, Zuwaay aanaalee hunda keessatti qophaa'ee addunyaaf ekspoortiif qophaa'u malee biyya shanee fi wayyaaneen keessa deemtuu miti. Arsiin biyya saawwaniif gaalli Seeroo Abbaas Aminyaa keessatti waliin deeman malee biyya shanee fi bitamtuun keessa deemtuu miti. Arsiin biyya albuudonni dambal bayanii gamoowwan Finfinnee babbareedaa, gamoowwan Adaamaa babbareedaa ittiin ijaaran malee biyya shaneen gurguramtuun ergamtuun keessa deemtuu miti. Arsiin biyya qamadii adii, biyya qamadii adiin Heexosatti, Loodeetti, Xiyyootti, Muunessatti, Lolee Aboosaratti, Unshoo Torbaanitti biyyoota adda addaatitti qophaa'anii warshaa keessa galanii daabboo bareedaa, paastaa, mokoroniin itti qophaa'u malee biyya wayyaaneen deebitee keessatti killee buuftuu miti. Arsii biyya hayyootaa, biyya olamootaa, biyya sheekotaa, biyya dargaggootaa, biyya qeesotaa. Arsii biyya dhiiraa. Arsii biyya jeneraalotaa, Baalee haga Diidaa, Baddaa haga Gammoojjii, Gubbaa haga Jilaatti, Sikkoo haga Mandootti, Tuulamaa haga Sablammiitti. Biyya goonni keessaa dhalatee biyya Itoophiyaaf dhaabbate malee biyya sareen keessa deemtuu miti. Arsii! Arsii biyya ka shan buleen shanan jettu, ka torba buleen torban jettu. Arsii sablammii wajjin buluu itti beektu. Arsii biyya jaalalaa. Baga Arsii dhaladhee! Baga Arsii dhaladhee! Kanaafuu akkuma irraa gocha wayyaaneef shanee goota keenya irra deeman balaaleffachuudhaan, maddii dhaabbachuudhaan, wayyaaneef shanee balaaleffachuudhaan, wayyaaneef shaneen diinota keenya ka dhugaatii miti, bitamtoota kanutti bite biyyoota alaati. Biyyoota alaa akka Ameerikaa biyyoota guddatanii. Biyyoonni guddatan kun maaliif nu jibbanii? Maaliif nu jaalachuu dhaban laata? Biyyoonni guddatan wanni nu jibbaniif sababa hidha guddicha laga Abbayyaa jallifneefi. Biyyoonni guddatan wanni nu jibbaniif diinagdeen keenya waan guddataa dhufeefi. Biyyoonni biyya alaa wanni nu jibbaniif kadhachuu dinnee waan hojjenneefi. Biyyoonni alaa wanni nu jibbaniif qabeenya keenya waan badhaadheeniif. Wanni nu jibbaniif aayidolojii keenya badhaadhina waan ofii hundeessineef aayidolojii isaanii waan hordofuu dinneef birmadummaa biyya keenyaaf goota wareegamu waan qabnuuf
kun reegama kun dhiichisaa itti deema amma mallattoon kunoo naafoo jira hamilee kennaaf himee nama kana biyyoonni alaa wanti nu jibbaniif uf dandeenna jennee nu haadha Afrikaati jennee Afrikaanota qabannee bayuuf waan kaaneefi faranjiif mataa gadi hin qabannu ardii tanarraa dhumna malee Ameerikaa yoo hajamte amadii ishii hammifatti Itoophiyaan ka sodaattu rabbii tokkocha qofa mitire kanaafuu ergamtoonnis taatanii biyyoonni alaa nutti uttiftan maalummaa keenya yoo wallaaltan xaaliyaanii gaafadha xaaliyaanii gaafadha maalummaa keenya yoo wallaaltan irra deebi'aa mari'adha Itoophiyaa irra dhumna malee hin kenninu shaneef wayyaaneen minishaa cimaa Arsii bira hin dabartu jirtaa minishaa Itoophiyaa biyya namayyoonni faarsite Itoophiyaa teessoo dippiloomaatotaati Itoophiyaan haadha Afrikaati Itoophiyaan haadha misoomaati Itoophiyaan haadha goototaati Itoophiyaan aayidolojii haarawaa haadha burqisiifte Itoophiyaan homaa homee jala irra deemtuu miti kanaaf jagnatu jagna dhala waan ta'eef raayyaan ittisa biyyaa jagna ta'e baga jagna taatan baga jagna dhaltan kana irraa ka'uudhaan fuuldura keenyatti wanti hojjennu kabajamtoota uummata keenyaa wanti hojjennu wantoonni gurguddoon jira inni tokkoffaan bifa kanaanis ta'e bifoota adda addaatiin raayyaa ittisa biyyaa maddii dhaabbachuudha raayyaan ittisa biyyaa abdii kenna raayyaan ittisa biyyaa abdii kenna raayyaan ittisa biyyaa abdii kenna raayyaan ittisa biyyaa ilma kenna raayyaan ittisa biyyaa goota kenna goota keenya wajjin ni dhaabbanna goota keenya wajjin kan dhaabbannu yaadaan dhaabbanna dhiiga arjoomuun dhaabbanna qabeenya keenyaan dhaabbanna onnee keenyaan dhaabbanna baga oromummaa keessaniif Itoophiyaa keessaniin tokko taatan inni lammataa gurmaa'uudha gurmaa'ina keenyaan cimuu qabna gaachana sirna keenyaatiin cimuu qabna homaa homee miseensa seelii diinaa fuula haarawaa loltuu gantuu keenya keessa deemtu qulqulleessuu qabna keenya eeggachuun odeeffannoo caasaa nageenyaatii kennuun magaalaa keenya rondiin eeguun ga'ee ummataa ta'a ka caasaa nageenyaa qofaa osoo hin taane ga'ee ummataa ta'a kanaaf hujiiwwan biroo hujii misoomaallee duubatti deebi'uu hin qabnu hujiilee misoomaa sassaabbii oomishaa hujii jallisii hujii barnootaa hujii galiiwwanii hujii dargaggoota gara hujiitti seensisuu sirriitti gadi qabnee hojjechuutu nurraa eegama kun arjooma oromaan qabu kenna tajaajila lammummaatiin maatii minishaa maatii raayyaa ittisa biyyaa rakkataa nama waan qabne gargaaruun aadaa keenya waan ta'eef ni gargaarra kanaaf akka mootummaatti hujii hojjetamu ummataan karoorsinee ummata waliin hojjenna sababni isaa ummata keessaaf baafne mootummaan kun mootummaa keessanii sagalee keessaniin filattanii mootummaa badhaadhinaa jettanii baatanii sagalee keessaniin filattanii mootummaa ummataatii miti jettee wayyaaneen deemaa turte itti argisiiftanii kanaaf mootummaa keessan tuffachuu qabdanii mootummaa kana tuffachuun ummata kana tuffachuudha isatu filate waan ta'eef kanaaf wayyaaneenis haa dhageettu shaneenis haa dhageettu Ameerikaan jabduun jedhanillee haa dhageettu guddaan rabbiin tokkocha waan ta'eef muka itti nanna kanaaf maalummaa oromummaatiif Itoophiyummaa keessanii jettanii halkaniin baatanii shanan kooluutii kaatanii onqooloo kaatanii muunessaa kaatanii magaalaa hundarraa kaatanii sassaabbii keessan dhiiftanii asitti argamtanii gootummaa keessan waan argisiiftaniif maqaa kootiin maqaa bulchiinsa godina Arsiitiin isin galateeffadhaa nagaan galaa ijoollee taphattutti jabbii duraatutti galaa itti aansuudhaan kabajamoo Dr. Abdul Aziz
gamana dhufanii haasaa akka godhan nan affeera. Ulfaadhaa. Nametti ajoollee kaa yaarree duddamadaa mamadaan gangalatta goobanaa ilma daancee yaashanee durattuu madaa qabdaa madaa dabalatta. Nametti ajoollee naatte kaamuu jalee darattu duugatatte. Nyaate kaamuu jalee darattu duugatatte nyaattu kaamuu jalee darattu duugatatte ilaameetti ajoollee boqqolloo muka tokko hin qorkumoo falfalu maalabbaashiin falfalu qorkanii muka gatu biyya armaa yoo dhaqan hin kolfumoo hin dallanu maalabbaashiin dallanu kolfanii biyya kolfe. Kun tamsaasa kallattii magaalaa Ciroorraa hiriira deeggarsa raayyaa ittisa biyyaa fi akkasumas immoo garee juntaa fi akkasumas TPLF yeroo ammaa biyya keenyatti gocha isiin raawwachaa jirtu wajjin wal qabatee dhiittaa mirga namoomaa fi akkasumas gareen qindoominaan isaa waliin hojjechaa jiru gareen shaneen biyya keenya irratti gaggeessaa jiran balaaleffachuudhaaf magaalaa Ciroo keessatti baajaajoonni bulchiinsa magaalattii asirratti bahanii haala kanaan hiriira deeggarsaa gaggeessaa jiru. Egaa bulchiinsi magaalaa Ciroo guyyaarraa deeggarsa raayyaa ittisa biyyaatiif bakka garaagaraarraa aanaalee godina Harargee lixaa garaagaraa fi akkasumas bulchiinsa magaalota garaagaraarraa namoota walitti boba'an as magaalaa kanatti ni keessummeessaa guyyaa har'aa gataateewwan garaagaraatu eegamaa balaaleffannaa kanarratti yaadileen mormii gocha TPLF fi akkasuma ABO shanee akkasumas deeggarsi raayyaa ittisa biyyaatiif taasifamu dhaadannoowwan garaagaraa ni dhageessifamu jedhamee eegama. Akkuma duuba kiyyatti agartan baajaajoonni magaalaa Ciroo baay'inaan argamanii deeggarsa raayyaa